Sababa silkii abbaa manaa ishee irraa fudhee akkam jirtu dursa kiyyaan jira galata rabbii isinillee bakka jiraattanii mee akkam hedduu isin yaade dhugaa rabbii akkamii jirtanii yuutuubiin kiyya baay'ee kufee jira sababiinsaa viidiyoo hojjechaa waan hin jirreef xiqqoolaa ka'uu yoo dandeessan laayikii gochuu hin dagatina asumaan gara seenaatti. Hiriyaa koo kushinaa arabaa keessa naannoo waggaa 8 waliin jiraanne isheen fooq irra dalagdii ani garuu daka dalaga haa ta'u malee silkii guutummaa guutuutti warri isheen biraa hojjettu waan uwwataniif isheen yeroo jalqabaa dura koo uftee osoo hin taane dura natu mana sana ufee haa ta'u malee ergan mana sana ufee silkii ishee waan hin qabaanneef anaan akka haadha manaatti yookaas akka ijoollee isaaniitti waan na ilaalaniif isheef silkii kee kennii ittiin maatii ishee daawwalattu waan naan jedhaniif anis ishi jedhee guyyaa jummaa kamisaa guyyaa akkasii uftee na bira teessee waan daawwalattuuf anis baay'ee tokko ishee jaaladha isheenis baay'ee tokko na jaalatti dhugaa dubbachuuf isheen miskiina nama gaarii nama ajaa'ibaa tokko waan taateef baay'ee takka garaa waan na nyaattuuf guyyaa kamisaa jummaallee osoo hin gahiin silkii geessee fi akka isheen daawwalattu yeroon taasisu maadaamii koos yeroo baay'ee silkii ittiin kenneeni booda amala baddi jechuun dhugumatti mucayyoon sun naannoo waggaa 8 jara bira hojjettus anis waggaa 8 ol haga 9 10 11 jara bira waan tureeruuf galee deddeebi'aa waan hin tureef isheen garuu waggaa 8 keessatti silkii waan hin qabanneef sababii silkii owwatan akkasumatti joonjessanii ishee ergachuu qarshii owwachuu waan akkasii waan yaadaniif ani garuu baay'ee waan ishee jaalluuf qarshii ishee seeraan biyya ergatti silkii koos sirriitti waan hin kennuufiif guyyaa tokko abbaan manaa isheen dubbisuu hin barbaanne sababiinsaa silkii kootiin dubbisuu waan hin barbaanneef lakkoofsuma isaayyuu silkii kootti gochuu waan isheen didde hin beeku yeroo baay'ee abbaa manaa qabdaa yoon jedhu eeyyeen nin qabaa abbaa manaa baay'ee jaaladhu mucaa ilmoo tokko walirraa qabnaa qarshii itti ergee mana akka inni ijaaru gochaa kan jiruyyuu isadha garuu itti daawwaluuf silkii hin arganne jechuun edaa isheen qaxxitaa kaardii bittee karaa silkii maadaamii ishee abbaa manaa isheef daawwalti garuu karaa imoo adda addaa immoo obboleessa ishee harmee isheef daawwalti ani kana hundaa osoo hin beekiin naannoo waggaa 8 erga na guyyoomsitee booda anatti isatti daawwalee hin beeku qarshiiuma akkaawuntii isaarra gasha malee guyyaa tokko akkam nagaadha jedhee hin beeku jechuun yeroo isheen natti dubbattu ani waan kun dhugumadha jedhee waggaa 8 guutuu ergin shaawadamee booda haasoo fidamiltiire erguma dubbii keessa haasofnu yeroo isheen natti himtu maarree maaf kaardii bittee abbaa manaa keef daawwaltaa maadaamiin kee natti himtee jirtee fidii kanaan daawwaladhu yeroon jedhu isheenis duraanuu baay'ee na shakkiteetti mitiire arras ergan akkas jedhee haa ta'u jettee lakkoofsa isaa yeroo isheen naaf laattu anis imoo kootti naqee akka isaan waliif daawwala yeroon taasisu innis baay'ee gammadee waggaa 8 keessatti sagalee ishee malee suuraa ishee waan hin agarreef anis suuraa ishee kaasee erguu viidiyoo akkasaa wal dubbisan gochuu yeroon akkana godhu naannoo baatii 2 yookaas baatii 3 erga waliin haasa'anii booda bakka isheen hin jirretti innis natti daawwalee akkam fayyaa keetii yaa giiftii koo yaa ishee haadha manaa koon walitti na fiddee jedhee yeroo inni natti dubbatu anis miira keessa galuu gammachuu baay'ee isa jaalachuu yeroon jalqabu innis haala jaalalaa abaaboo yookaas namoota kiisingii wal godhan yeroo inni natti ergu anis baay'ee gammaduun waanuma inni natti erge anis itti deebisaa otuma akkas jennu naannoo baatii 3 yeroo finnu innis baay'een si jaaladha jireenyi hundi naaf guutee jira haati manaa koo mana ajaa'ibaa naaf ijaartee jirti garuu suuqii guddaan banadha baajaajiin bitadha jettee teessi malee jireenyi nutti bade tokkollee hin jiru ani isheen jaaladhu jaalalli sirraan na qabe jechuun sa'aatii 24 waan hin faana odeessuuf anis battalumaan jaalalli isarraa waan na qabeef anis baay'ee gammaduu eeyyeen anis sin jaaladha naaf taateetta jedhee yeroo isheen isaaf daawwaluuftu innoo imoorra hin jiru innoo akkasii sana yeroon jedhu isheenis qaxxitaa isatti daawwaltee eessa baddee yaa abbaa warraa koo jette yeroo isheen gaafattu innis faara akka duraanii itti toluu baatus akkuma isheen biyya namaatti of hin ajjeefne yookaas hin maraanneef akkam nagaa keetii jirtaa anillee jira jechuun kanuma deebisee fi gaafii mataan na dhukkubaa natti hin daawwaleeni gaafii immoo maaliif kaardii bittaa maal gochuu fi waan akkanaan yeroo inni itti dubbatu isheenis
maal ta'uuf abbaan manaa koo maal dhagahe moo maal argatee maaliif akkas naan jedha jechuun sammuun ishee yeroo jeeqamuu jalqabu gara koo uftee abbaan manaa koo akkas naan jedhee dur baay'ee na jaalataa baay'ee na kabajaa amma garuu na jibbuu eegale yeroo jedhu anis isheetti deebisee maal jechuu barbaadderee yaadni kee hoo maalii jedhee yeroon isheetti himu isheenis lakkii waan tokkollee siin jechuun barbaanne garuu yaadni isaa naaf hin taanin siin jedhe malee jette yeroo natti himtu anis aariitiin lammaffaa waa'ee abbaa manaa kee natti hin dubbatiinii jedhee yeroo itti himu isheenis dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko aartee miira aariitiin teessee boossee halkan tokkoof guyyaa tokko ergi boossee booda itti daawwaltee yeroo inni arraa booda natti hin daawwaliinii yoo feete galuu dandeessa yeroo isheetiin jedhu isheenis namni kaayyoo qabu tokko dafee galuun itti ulfaata mitiiree ani kaayyoo qabaa jettee yeroo isheen teessu innis kaayyoo kee xumuradhu kottu jechuun otoo isheen hin beekin anis otoo isheetti hin himin innis otoo itti hin himin anis gara biyyaa galee ishee dhokadhee manuma tokko keessa teenyee meeshaa mana sanaaf ta'u waan hundumaa manni duraanuu qixaayira mitiire anis meeshaa koo sassaabbadhee waan bitadhe hundaa walitti qabadhee gara biyyaa yeroo galu isheenis baay'ee rifattee maaliif natti muudiddee yaa hiriyyaa koo jette yeroo isheen boossu anis maadaamiin koo akka tasaa nagashiite jedhee abbaan manaa ishee booleetti ufee na fuudhee yeroo sana mana nuuf kireessee naannoo torbee tokko mana kiraayii teenye innis jaarsummaa maatii kootti ergatee sargii ajaa'ibaa godhannee wal fuunee haa ta'u malee ergi wal fuunee booda waan isheen nu goote beekuu baadhus an akka yaadutti nutti tonkolte moo maaliin nu tuqxe jedhee haga har'aatti na keessa kan deddeebi'u guyyaa tokko namni wayii uffata namatu isiniif ergee jechuun uffata hirribaa kan akka aalgaa yookaas meeshaa bakka siree ta'u hundumaa namni bitee nuuf kennee anis irra afadhee ergisii abbaan manaa koos nan jaalatu anis isan jaaladhu innis guyyaa tokko albee fudhachuun bakka ati raftutti sin ajjeesaa naan jechuun anis baay'ee takka rifachuun naannoo waggaa tokko osuma akkas taanuu yeroo dabarsinu isheenis biyya sana teessee boossee maraattee rabba hojii keessiifaa kennu ati kanaaf lakkoofsa abbaa manaa koo narraa fudhattee jettee imimmaan ishee gara samiitti facaasaa qabeenya ishees abdii waggaa tokko booda gara biyyaa yeroo galtu abbaan manaa ishee yookaas abbaan manaa koo na ajjeesuuf yeroo inni natti fiigu ishee deeffachuuf jaarsummaa yeroo argatu isheenis diddee qabeenya ishee kasastee qixxeetti hiratanii harka caalaa immoo seerri isheetu biyya arabaa taa'ee hojjete jechuun isheenis gara tokkotti fakkeenyaaf kan akka lafaafaa bitamee waan jiruuf maqaa isheetti obboleessi ishee waan biteef isa fa'aa dhuunfaa isheetti fudhachuu mana sana immoo diiganii yookaas gurguranii qarshii hirachuu abbaa manaa isheetti gonkumaa akka hin deebine yeroo isheen dubbattu haa ta'u malee inni garuu ishee malee jiraachuu akka hin dandeenye jaarsummaa meeqaaf beeqa itti baasee anis waan godhu wallaalee abbaan manaa koos sababii keetti haadha manaa koo dhabe jechuun dhugaa dubbachuuf guyyaa tokkoffaa bakka rafutti na ajjeesee iddoonni ooletti jalaa fiigee rabbiin lubbuu guyyaa qabdi mitiiree anis lubbuu koo sana guyyaa sana rabbiin naaf baasee galanni kan rabbiiti isheenis torbee takka yookaas torbee lama yookaas ji'a lama teessiseetaniire akkuma dhufteen qabeenya ishee hirannaan waan hundumaa harka seeratti erga gashattee booda qabeenya ishees harka isheetti erga galfattee magaalaa Finfinnee keessatti sargii ajaa'ibaa namoota hojjettoota mootummaa yookaas abbaa qabeenyaaf akkasitti kan hin godhamne jaarsi ishees maatiin ishees waan ajaa'ibaa godhanii yeroo heerumsiisan isheenis mana miiliyoona meeqa baasuu danda'u magaalaa Finfinnee keessaa abbaa manaa ishee waliin qarshii abbaa manaa koo irraa hirattee fi kan abbaa manaa ishee qabu walitti dabalanii yeroo isaan mana bitatan ani duraanuu abbaa manaa koo waliin wal dadhabee biraa deeme mitiire sababiinsaa inni na ajjeesuuf waan jedheef ani battalumaan lubbuu koo fudhee ergin biraa deemee booda maatiin koos maaltu gaa'ila namaa keessa gashi jechuun na jibbanii amma garuu biyya arabaatti deebi'ee saree ta'ee umurii koo asitti fixee isheen
isheen amma mucaallee godhattee jireenya ajaa'ibaa jiraachaa waan jirtuuf ani garuu guyyaanis halkanis natti dukkanaa'e malaan maltummaa ani ishee irratti hojjedhe amma garuu natti deebi'ee mana arabaa keessatti imimmaan koo facaasaa umriin koos deemee waan jiruuf gaa'ilatti yoon gales dhiirri akkuma isaa waan natti fakkaatuuf anis waan godhu wallaalee halkaniif guyyaa boohuu maraachuu malee waan tokko waan hin jirreef mee isin yoon maal godhe fakkeenyaaf namni tokko si fuudha jedhee yoo natti ergate yookaas yoo natti barreesse akkuma isaa se'ee dhiira hundumaa jibbee waan hin jiruuf mee badiin koo anamoo isadhaa situ balleessa yoonaan jettan natti himaa yoommoo isatu dura jaalala si gaafatee situ badii qaba yoona isatu badii qaba yoo jettanis natti himaa ani garatti deebi'u wallaalee bitaaf mirga koos wallaalee yaadas dhabee nama yaada naaf hiru tokkollee waan hin qabaanneef maatiin koos waan na jibbaniif abbaa manaa yookaas abbaa manaa hiriyaa koo immoo ergin dhiisee waggoota waan lakkoofsiseef inni amma fuudhee jira du'ee bahee waan hin beeku tokkollee waan hin qabaanneef mee ani malli koo maalii qarshii qaba jedhas hin qabu sin jedhu nan qaba sin jedhu gaafii maatii gargaara gaafii immoo nama rakkate jedheefan kenna maaliif akkan jiraachaa jiruyyuu waan tokko waan hin beekneef mee yaada keessan naaf qoodaa galatooma itti obboleettiin keenya. Baay'een keessan seenaa kiyya maaliif achi nan bistee dhufa kaabbaddamu maal taatee maaliif badde ka jettanis galatooma ufa kaabbaddamu warra jettanis galatooma dhugaa dubbachuuf waan gaariifis hin banneanii garuu seenaa keessan tokko lamaan isiniif fidaa namni takka viidiyoo hojjetachuu yookaas immoo yuutuubii akkuma nas fayyada isinis fayyada akkasitti warra ufa kaabbaddaa maali warra jettan osoo wanti jettanii gaariidha jedhee yaada. Ani tolee viidiyoo hojjetachuu hin dhiifne rakkoo hin qabu. Akkuma namni isatti dhufe dubbachuu danda'a waan ta'eef warri kaan yaada keessan obboleetti keenyaaf qooduu hin dagatiina. Maal akka isheen gochuu dandeessu maal akka isheen gootu yaada keessan qoodaa fi ani akka yaada kootti waan qooduuf yoo jiraate obboleetti keenya badii guddaa qabda tarii atillee badii qabna jechuu dandeessanii badii obboleettiin keenya qabdu kuni fakkeenyaaf nama abbaa manaa qabu tokko yookaas immoo nama haadha manaa qabu tokko qabeenya sana ilaallee gaafa inni itti galle tarii haadha manaa sana deeffachuu waan danda'uu fi sababiin isaa guutummaa guutuutti jarri sun waliin dhiifne gidduu galanii gaafa adda baasan walitti deebi'uu waan danda'aniif lammaffaa immoo qabeenyi haati manaa tokko biyya namaa teessee horatte guutummaa guutuutti yoo abdellee irraa hirachuu waan dandeessuuf kisaaraa galuun keessa waa hin oolle walumaa galatti abbaa manaa namaa osoo dhiistanii baay'ee gaariidha jedhee yaada. Sababiin isaa abbaa manaa namaa gaafa fudhattan itti yaaddanii fudhachuu qabdanii namni sun booddee haati manaa yookaan uftee narraa deeffatti yookaas immoo qabeenya sana fudhatti akkatti yaaduu qabdan malee ana harka qullaa hafi jechuu wanti jettanii lammaffaa immoo dhiirri tokko osoo haadha manaa qabu maaliif dubartii biraa darbee fuudha yoo jenne tarii dubartiin tokko afaaniin siyaasaan haasoo adda addaaniin afaan mi'eeffattee itti haasa'uu dandeessi. Garuu immoo gaafa isa bira geessu haga haadha manaa ishee dura ga'uu dhiisuu dandeessi. Gaafa sana inni maal godhare hin si'iisaa jechuudha. Maaliif afaan keetu mi'aadha malee hojiin kee haga haadha manaa isaa duraa hin geessuufi ta'uu mala. Kanaaf natti fakkaata kan isheen amma na ajjeesuuf natti fiiga kan jette obboleettiin keenya rakkoon kee kan natti fakkaata. Maaliif nama tokko yoo ofii keenya sirriitti itti yaadnee namni kun naa ta'a naan ta'uu jennee yoo itti hin heerumne nu ari'uunsa waanuma hin oolle jechuudha. Sababiinsa tarii booda walitti deebi'uun isaanii waan hin oolle jechuudha. Rabbi obsasiif haa kennu. Umriin kiyya deemee bakka jettetti umriin dubartii dhaabbata qaba. Fakkeenyaaf nuti waggaa 30 yoo ol dabarre badaa haganatti bu'aa qabna jedhee hin yaadu. Tarii har'a gaafa umriin keenya dardara taanee yookaas immoo haalli ijoollummaa nutti dhaga'amu tarii nuti ijoollee jennee utaaluu dandeenya. Gaa'illi keenyas hin darba, ilmoo argachuunis hin darba, jireenyi hunduu hin darba. Achi taa'ee nun eegu unii fi dhiirri tokko siniin jechuu barbaadini. Kanaafuu obboleetti keenya dhiirri hundi tokkodha. Kanaaf baqachaa jira bakka jettetti dhiirri hundi tokko dhiisuu ta'uu danda'a. Nama siif ta'u nama jireenya keefsii ta'u eenyuun naaf ta'a ilma abaluu warra abaluun naaf ta'a jettee warra akkasiitti yoo heerumte homaa rakkoo hin qabu dhiirri tokko miti. Inni sun sitti badeef inni kun sitti badaa ta'uu dhiisuu mala. Kanaafuu umriin kee ergi deemeera ta'e nama jireenya keefsii ta'u ilaallattee itti heerumuun gaariidha jedhee yaada. Maaliif obboleettiin keenya akkama jettitti ani heerumuu yoo hin barbaadu dhiirri hundi tokko waan jetteef sinii kaase. Kanaafuu warri yaada akkasiirra jirtan warreen abbaa manaa namaarraa fuudhee milkaa warri jettan ofuma hin dhama'ina. Maaliif keessaafuu shamarri biyya Arabaa
ofii biyya Arabaa jiraattee abbaa manaa gidduu galtanii irraa yoo fudhattan kun rakkoo guddaadha. Rakkoonsa abbaa manaa sana fudhachuu hin dandeessa. Garuu qabeenya sana gaafa isheen uftee hiratte rakkoo guddaa sinirraan gahuu danda'a. Gaddeebi'anii hiyyoomuu jira. Maaliif qabeenyi har'a ati fakkeenyaaf manni isheen magaalatti ijaaratte tokko lamaan diigamuudha. Waan kun akka barnoota isiniif ta'utti tokko lamaan viidiyoo ofiima koo mataa koorra jireenyi koo maal akka ta'ee fi eenyuun mana koo keessaa akkam baasee ofii koo akkamitti akka jiraachaa jiru seenaa kiyya gara ummati yuutuubii kee jala yoo ilaaltan hin beektan jedhee yaada. Galata rabbii ammallee itti deemaa jira. Akka isin irraa barattanitti sirriitti natti isiniif hojjeta anumarraa akka fakkeenya fudhattan isinii jechuu barbaadeni. Gaafa abbaan mana keessan deebee isin irratti fuudhu hin aariin hin boo'ina dhugaa dubbachuu fi sababiin isaa qabeenya keessan guutummaa guutuutti deeffachuu baattanis garii hin deeffattu jechuudha. Ani hin beeku dhugaa rabbii. Shamarroonni keenya baay'een malaan maltummaatiin gaafa qabeenya argan abbaa manaa nama fudhachuutti fiiganii kun immoo faayidaa hin qabu. Sababiin isaa haati manaatu dhufte irraa waan fudhattuuf waan si fayyadu hin qabu jechuudha. Kanaafuu bakka dogoggoreetti ifamaa obboleettii keenyaaf immoo yaada keessan qooduu fi hin dagatinaa. Ani hamman beekurraa qoodeefi jira. Yuutuubiin kiyya kufee waan jiruuf akkuma dura isiniin jedhe laayikii gochuu hin dagatinaa xiqqoo ol haa ka'u. Kanaaf booddeellee hin badu galata rabbii as deebi'ee jira isinillee nagaan tura.